Namni dhikrii tana je'e waa shan jajjabduu Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aalaa arkata nuun je'e Ergamaan Rabbi aleyhi salaatu wa salaam. Ka duraatii gartee akka nama gabra 10 bilisoomsee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mindaa isaa katabaa je'e. Akkasuma toltuu biraa gartee 100 Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa barreessa. Akkasuma dilii isaa gartee 100 Rabbiin isaaf araarama. Akkasuma sadarkaa inni Rabbii biraa qabu gartee ta ammaan tana Rabbii biraas namuu sadarkaa qaba. Sadarkaa 100 Rabbii biratti dabalataa jee Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana qofaa miti. Akkasuma gartee guyyaa san keessa namni dikirii tana je'e guyyaa san keessa sheyxaanarraa isaaf geeysi. Karaalee sheyxaanaan gartee ilma namaa miidhu hundaahu kan akka sihrii, budaa, ija namaa hundaahu irraa cufti jechu. Guyyaa san kaanat lahu hirzan mina sheyxaani sheyxaanarraa isaaf geeysi sheyxaanarraa isa tiiysitii je'e. Kana qofaa miti kan shanaffaa fi ka dhumaa guyyaa qiyaamaa namni isarra toltuu dalage hin jiru guyyaa san keeysa isa gartee dikrii akka isaa je'ee fi takkaahuu gartee dabalee je'e isuma tana dabalee ka je'e qofaatu guyyaa qiyaamaa guyyaa san keeysa gartee toltuu sirra dalage. Tanaaf yaa obboleessa kiyya obboleetti tiyya. Dikrii bareedduu tana mee waliin barree Umrii teenya, keessattuu ji'a Ramadaanaa ji'a kabajamaa kana keessatti guyyaan tokkolleen akka si hin dabarre dhikrii tana jettu malee. Dhikriin tun ammallee dhikrii gartee nabiyyoonni hundinuu ja'an jechuudhaan gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf himan. Hadiisa Abaa Hureeraan gabaasu keessatti nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam man qaala namni je'e gartee guyyaa tokko keessatti laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir mi'ata marra namni dikrii tana jee haqaan gabbaramaan Allaaha malee hin jiru gartee isuma qofaatuu gabbartii haqa godhata inni gartee fakkaataa akka isaa shariikallee hin qabu Lahul mulku wa lahul hamdu galanni hundinuu Rabbii keenyaaf malaadha. Akkasuma gartee mootiin hundinuu gartee isa jalatti bulan mootii mootootaati inni. Lahul mulku mootiin waa maraatuu gartee aangoo hundaahu isaatu harkaa qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa lahul hamdu gartee akkasuma faaruu fi galata hundaahu isaatu haqa godhata. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir akkasuma inni dandahaa waa maraati. Namni huggu 100 dhikrii tana je'e Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam kaanat lahu adl ashara riqaabin akka nama gartee gabra 10 bilisoomseetti Rabbiin sii barreessaa je'e. Gabra tokko bilisoomsuu jechuun amantii Islaamaa keessatti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka beektuuf dhikriin tuni guddina isii akka beektuuf Nama 10 bilisoomse jechuun nama tokko qofaahu bilisoomse jechuun hadiisa Muslim keessatti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam gartee hogganii fi nama tokko ati bilisoomsite qaamni isaa hundinuu qaama kee ibidda jahannam irraa bitaa jee hattaa farjuhuu bifarjihi hanqa gartee qaamni saalaa isaa ka ati bilisoomsite tun qaama saalaa keetii gartee ibiddarraa bilisoomsutti. Funyaan isaa funyaan kee, gurri isaa gurra kee, harki isaa harka kee, miilli isaa miila kee ibidda jahannam irraa si bita duba. Kun nama tokko ka ati gartee karaa Rabbii keessatti bilisa goote gabra tokko. Maalayyaa namni nama 10 guyyarraa gartee bilisoomse. Tanaaf dikriin tun tokkoffaa akka nama gartee gabra 10 bilisoomseeti. Kan lammaffaadha wa kutiba lahu mi'a hasana Akkasuma toltuu 100 isaa barraahaa je wa muhiyat anhu mi'ata sayyi'a akkasuma dilii 100 kan ati daleyde beektaa fi irraanfata jidduu Rabbiin siif araarama akkasuma gartee Rabbiin sadarkaa 100 ol sii kaasa wa kaanat lahu ammallee isaa taate hirzan mina sheyxaani sheyxaanarraa isaaf geessi guyyaa san keessa. Akkasuma shanaffaa guyyaa qiyaamaa walam ya'ti ahadun namni tokkolleen toltuu akka keetii qabatee hin dhufu guyyaa qiyaamaa illaa rajulan jaa'a bimithlihi aw akthara minhu takkaahuu nama ati hoggu 100 jetteemi nama hoggu 200 sirra je'eefaa yoo tahe malee guyyaa qiyaamaa abadan sadarkaa tokkoffaa keessatti namni gartee toltuudhaan galmaahee jiru ati. Yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya. Tanaafuu ji'a kabajamaa kana keessatti. Hadaraa guyyaan tokko akka si hin dabarre zikrii bareedduu tana guyyarraa jettu malee duba. Viidiyoo tana share walii godhaa. Warra waan dhagee fayyadamu nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.